يرون وانا يا مني تسيني وان قبام تدكسني نمنون تي أنا لا ما لجنا نندق كيفتنا أنا شكاسا ولي كده قاب تكو جارسي جارتي لا دعائي ول هدو جارتي ساتون تملكان جاتا ميلا مقاويا بود هدو جار سجن بچي هو بوخنا جارسي يا هذا من بيجاجي يا ده بقلبي توني بيرو كنت ترو نقروش تصمبر من نجارة ربي ندور جنة سيانا موجي ياي بيرالات لدي چرچريا ماجا هيدي جگه هو ما تو آتے ابو جاوا نمنا بيجا بدوا اوام گودي मैं इसो माका पटू जे तू बिबिलु पुना बाराबादी गाफना इसो मगा पटू ना जते से दुआई गोते सरकारी दीजे अबो नतुर जन्नत से आगे कुछ ये दुआई जब तू बड़े जना हाय हाय बगी ते कीजिए मार जना नबी तुम्हारे जन्नत से ना वने अंकल जेबी वने अंकल लगा बच्ची से ओरो गुतु ना से तरका मुक्ता कुल तो कोरा ना बरे तनाकु मिर्गा गाफे एरा तो को गाफे एरी ओरो मोत को मोदा गुतुमी एरी ओरो मोदा जलकबा ओदा रोबा तुममे अमफा ओदा उल्ले तुममे सदफान ओदा बिसली तुममे अफरफान ओदा नबी तुममे शनफान ओदा गुतुमी तुममे कओदा गुतुमी तुममे कनातु गुतमे बदल मारे देना हेरा तो अच्छी गुतमे लगू गुतमे सबू गुतमे संपुरतनी ओरोला गुमाची इल्मानी तोला गोतर हेरा गदादा kan sadenam badayani beitani amma mal tujira set warar marar charar oda afranit tumamne isim biretumame kumal hera united nation baqata fudatu wa afurirat nama mantidan midame kabelan baqate kan siyasaan baqate kan lolaan baqate kana fudhatti heera kana bultumitti tumamee jechuudha onayituutti kuraa galaaniin walii gallee gabrummaan gabaabduu gaarii jedhanii ita dabdaniinse yaa dubbii fi gabrummaa gabaabduu gaarii jaawwoma gabaabaan jechuu barbaada ammaan tana taan taarraatu eegalli malee xumuraa miti ولد الشانا بندناني هولا واسديف ننقلنا جي عم فالفلا اللي تو دوا اللي تو ندقو جلتني واسديف ماني جنان نمدو هادي مخي جباباس هولا بتارانا نيساتي بكا خرانا فولم نفوق على انا وجدت ابولو بولك ساسنا جي نمن چغنا كجان ساگئے ننقلنا جي عم فلا سنتو دوا سنتو خلما دا هو جنان गुरुबान येसुमत तिबही चेतनियो खरकल तत्ताल इल्मे येसुमत बहुन मनोले तलते आदाता बहुनोले सबबा सनेतिस नंकलना जाम फला सिंतौ दवा सिंतौ सदफाओ जन्नन गुरुबा सोद्दा फिउतुन तिरपिजु गुज्जा चिदा सारा को नंकलना दा जे सद सोद्दारा को कमने वली गल्ले फैयादा गालेती दमे इरना दमे गंदिसा Osoni gowwan taa'u qarri dubbii fannisa gaaleetti funyaan dabadu goonaan ni gadaba gowwaan wallaadhaaf daba qarri maa jala daba gaalaga doondeeysani gowwaa humaan beeyne biyya ormaan geeysanii dunfura jaldoo biirmoo kafilaan geeysan jirre bitimee xiqqoota kormi geeysan jirre lammii bobbaa jaldeeysaa tajiraan geeysan jirre Cinan dubbi hofeki jiba tadugan keisen jirre galaga tonde iseni gowa human beide biyorman geiseni ya chikati daboke arsi kamande chibata kamana itu sire chibata rabbi obasi gode
Ntalabaan doofaadhaa hati beekteen heerumtu abbee beekee sinkannu rabbi haftuu si godhe shananoo boona kiyya shanan bareeda kiyya kudha tokko ilmaan booran ilmaan adeerran kiyya warri saree sagalii karra cufaan jerjeru warri dubroo sagalii mooyyeetumaan jerjeru warri hayyuu sagalii kabeekaan saanii sagaltamii sagalii herrigaleen jerjeru Ega bilido bido biyanin beynen kabu Ega bede bilido biyanin beynen kabu Wanni nubade wanni naagale namni miilaana mafartaan dakkabu Galagadoon deeysani gowwahumaan beyne biyya oromaan geeysani Wajira kunne gale bokkuun galamsoo gale afanni carcar gale toomaan gabiiba gale halangeen inni gale shananuu waatu jala gale jaarsa umriin ture gaafadhu maali wanni jala gale Akaan gaaraa ka'eegaa lafa bu'uuf gulufa ibiddi gaara gubeeraaree gubuuf gulufa yaaraaree maan dirmanne osoo gaarriin gubanne gaarri keenyaas gubatee gaariin biyyaa baqate namni dhugaa isaa falmate gaafa calii cadhankoo harma moraanole Namsanuudhaan gabaatu dirukoo ilmi boruu kiilite Gammoojjii goreen diinaatu muroo qabeenya tola Kunne qabbanti diinaa sabbooqa wayaa sabbooqa qabaachuu tola guyyaa roorroo nammaate Biiflee darbateen namne goota qabeenya tola guyyaa dubbiidhaan dachaa hayyuu qabeenya tola Guyyaa roorroo qabeenya arjaa qabeenya tola hayyuu fi gootaa fi arjaa luunaa fi dooynallee waliin jireenya tola Galagadoon deeysanii gowwahumaan beekne biyya oromaan geeysanii Urreetu gaaraa diddigaa gaarri maadoo waa dide Urree gaaraa diddigaa gaarri maadoo kuudude Gowwa dubbii diddigu hayyummaa dhorkuu didee Wasadii masootiyya sadii masaanuutiyya Gootaatu masootiyya lulli masaanuutiyya Arjaatu masootiyya doyni masaanuutiyya Gammoojjii roqaan jige gufuu malee waan hafne Gubuu ibidda gube daaraa malee waan hafne Daaraa qilleensi fuudhe biyyee malee waan hafne Lammii waliif hin galle uumamuudhaan hin malle Galagadoon deeysanii gowwahumaan beeyne biyya oromaan geeysanii Tole waan hin jechuu barbaade waan gabaabaa tokkoon dhaamsa isinii dabarsaa Ulfan maal seetan arra duraan dhaamsa guddaa qabaachuu fide magaalaan akka manaa dhaammata wayitaati hin taatu dhala oromoodhaa tana maqaa keessanirraa fuudhanii aadam biyyeetti aadam ka biyyee ta'uu biyyeen ta bishaanii ta'uu bishaan ka qilleensaa ta'uu qilleensi ka kuduraa ta'uu kuduraan tarabbii ta'uu achi galchine bareentuma Kana kudha tokko ilmaan booran haa abbaa malee haadha isaan horte hin himan akkasimi namni uuma gabaabaa bee hayoomeetoo haralloo jaartii oromtichaa haadha booranaa bareentoo jaartii bareentoo bariitee bareentoo haruma himan tashanan bareentumaa takarrayyuu taarsii ta'ituu ta'uun bannaa taqalloo namni isinii meedha isiisan hundaa'u na hordofaa arraaf hin dhaqqabne Baalamaan isinii seenaa tawalloo namni beeku jira hayyee hundaan hin beeku akkasimi amma maal seetan gaafa namni hogguu hunda waan tokko dubbatanii beektaa maal seetanii amma nama oromoodhaa kan keessa jirre ka bakka biraa jiru ka oromoon dagattee jira akkasimi Arsiin ilmaan sadii dhalche. Sikkoo fi mandooyyuu ne isa jire.
Gadulla sabu warre arroji galasu warre momaji eri warre metao mu warre barbaki sade kiru wal batte to kongo bargale kanis mombasi gale kan afrika ke sabade ibro shatat kubalate hullo wada economic makago ta sani ba fate hullo wada ekadalutana akas sani sittudufna toko arra wani galatari sini arra ga bujam ka pura gala ni jarti itura jar hado jarti murawwara egalo ada itu hati itura tiro murawwa jani jarti itura berre itura jani amaga dala shanan sirda gada keisa film de keisa ti greje itura tun namato waan fardi takka isini manamne kun yoo jiraate akka galtanii tana yeroo biraate isini godha waashan dubartoota filamee jira sirna gadaa keessa oromoonni abaaramtee hin tokkoomtu waliin galtu jedha ni bijiban oromoo waliif galti oromoon bakkatti abaaramtee qabdu cubbuun isiin dalayte jiru illima seette garuu illima saniin isiniin tokko akkuma nooshee sirna gadaa keessatti oromoo dubartiin ajjeefu dhugaame dubartii yoo kana macheeftu taate jaarsaa ilama takka ilma isiidha ka umrii kudha saddeet dabre ilama malee dubartii mana ilaanaan kun sirna gadaati kun amma immoo addunyaa biyya lafaa tana keessatti magaalaa tanatti dubartii meeqaa ilaa jira ameerikaa warra silaa mirga dubartiitii fi hajoolleetii fi hamaraa taa'ee guusan isin eegindiis tokko lammata dubartiin makkooma nooyyee Borana keessa filamte akkoo bilee arsii keessa filamte gileeshee gada ushaggarii filamte bireeshee ituu keessa filamte mootee korkee fugugii filamte jechuun wal dhageessanii gumaa kafalamuutu jira jechuun illi manamne seenessanii xiqqoo isinii tokko manguddoo hedduutti himeetiin guyyumaa tun gahini jeefirraa tiriif har'a kuraa galaan osoo oromoo tana guutuu yaamuu baattanii jarmene keesanii ruudhaa jechuun har'a isinii guutamte fiita isinii habaatu jira abbaan gadaadhaa kana keessatti abbaan gadaa waan eebbisu abbaa amantii fi qaallu gadaa waa eebbisa booda tan abbootiin gadaadhaa eebbanuu godhaa jedhanii biyya keessa galta tunis dogoggora isin biraa bultu akkuma nooyyee gaafa duutu Boorana ajjeese gumaan sana hin kafalan kuraa galaan gumaan sana akka kafalamu irra dalage waliif gala Hussein lammata gileeyye galaw hin ajjeefne mootummaa cabeetu mootummaa isin kuffise lama bira dabre sadaffaan bireeyyee ituudha galmaysiitiitu diigame ciroo kana gamachaanu dubbiin ciroo dhumte jedhanii amma dubbiin cirootti dhumne bar bireeyyee dhumte irrama isuuf jan yaa waradaa ciroo bireeyyee bu'ii bee waraqaan kenna hirnooyyee jetteen intalti waabee dhaamsa kanaaf sadaffaan mootee akkoo biloo arsiin harreen karra loonii galti dubartiin karra qabdu karra dhiiraa galti mootummaa gaddiisii janii irraa fudhatanii rifachiisanii gumaan san kafaluu qaba siiniin waajaa ittiimi sikkoo mandoo fi mandooyyee afran qalloo akkoo manooyyeete ajjeesanii gumaan san akka kafalamu sheemammataa ammeetti amma dura dubbadheetiin jira akka kafalamu godhe ituun nama jeefte qabdii ilma awsayid waanni kafalanii imimmantii baasanii jiranii gumaa akka falanii irra dalagii kana achi yoo isa oromoon illima kana keessaa ba'uu baatte ana fannis horaa bulaa dagaagaa deebana jirra jirtu kichuu ilmaan murawwaa baganuu dhuftan galma keessan oowwaa nagayaaf gammachuu jaalala isiniif hawwaa kan dhugaaf dhaabbatu hundinuu qabsaawaa kan kanaan badi da'u sunaaf ilaamii gowwaa akkam nagayaa jechaa dhaamsa koon dabarfadhaa haala walalootiin ergaa koo dabarfadhaa yoon dogoggorees dhiifame isin gaafadhaa akkana sirreessitan jabeesseen isin kadha jirra jirtu jechaa ammas nagaya isin gaafadhaa nagaya wal gaafadhaa fuula gaariin wal simadhaa kan fagoo fi dhihoos namuu wal baradhaa
Maaliiftaan dhaloota hangafoota qabu kan quxisuuf duubaa dhabu gaarri gaaran caalu gabaabatus gaaruma seenaan caaltu yoo caaltes teetuma seenaa kee dagattee hiyyumatti gattee eenyu sii dubbata ati biraa dheessitee qicii lammii tiyyaa magaalan ilmaan aayyaa qicii lammii tiyyaa magaalan ilmaan aayyaa mee of hin tuffatinaa yaa obboleeyyan kiyyaa wal jabeeffannaa koottaa hundi ilmaan biyyaa seenaa keessan baradhaa dhalootaaf ol kaayaa gootawwanii fi hayyuu kan ituun gumaachite qaanqee qabsoo ganamaa kan carcar biqilchite waa takkaa lamaami yoo seenaa isaanii bartee harargeen sabboonummaa ganamaan argatte biqiltuu ganamaa farda iliitu namoonni godhaa jirti harargeen sabboonummaa ganamaan argatte hayyuu fi goota meeqa barnuu gumaachite dhugaan maaliif dabde seenan isaanii maaliif dhokatte dhiigaaf qabeenya lubbuu oromoof gumaachite beekaa qusne malee abaawoo eessatti dhaabbatte biqiltuu ganamaa qabsoon carcaritti eegalte akkamitti seenan isaanii Oromoo hanqattee maqaa isaanii kaasuun arraqaanii taate. Sheekh Muhammad Rashaad hayyuu amantaaf qubee afaan Oromoo dura kan jalqabe akkamiin hayyuu kana seenaa keessaa dhabe. Abubakar Muusaa leenca ituuf humbannaa seenaan kan kee hedduu tamhimeen tamdhiisaa. Qubee afaan Oromoo barsiisuu jalqabdee bara dukkanaa san dhaloota dhufuuf yaadde. Ayyuub Abubakar leenca haati deesse afaan Oromoodhaa raadiyoo nu dhageessise. Seenaa gaarii hojjetee dhalootaaf dabarse. Sheekh Bakrii Sapaaloo hayyuu caalu silaa namni du'e deebi'ee waan galu. Silaa namni du'e deebi'ee waan galu silaaniif deebi'uun siin malu. Aslii Oromoo raggaatuu roobaa seenaa isaanii dhoosuun haqaa miti daba. Shamarran Oromoo goota caalu lolanii lolchiisanii warra mirgaan galu. Kabajaa maaf dhaban kabajaa isaanii malu. Dubartiin keenya goota warra diina kolaasu lubbuu qaalii tana warra sabaaf baasu. Haji Ahmadoo goota daaroo lagu maaluf seenan isaa ala taate qubbu. Abri soddomaa jechuu dhiiroo quba qabdu seenaa walii dhossuun faayidaa nuu qabdu kan alagaan lole hundi goota keenya nuutu dubbatuu qaba seenaa abbootii keenya. Elamoo Qilxuu Jaarraa Abbaa Gadaa Biiflee Jabarbadaa maqaa isaanii kaafnan firri ni gammada diinni hidhii buusee gadi taa'ee gadda. Elamoo Qilxuu leenca 12 alaa seenaa tee bareedduu eenyutu wallaala. Qabeenya fi lubbuu qabsoof goote galaa bareedaa haati deesse eenyutu si caala. Goota caalu kan akka Haccaaluu gootummaa isaa firaami inninu hinaalu. Yaa Haccaaluu ilma hundeessaa jechi kee nama mirqaansaa geerarsi kee nama macheessaa du'uun kee garuu nama dhukkubsaa. Bakkalcha hundee fi meeraa seenaa keessaniin mataa ol qabataa jirra baguma taatan dhaloota carcarirraa. Yaa hundee bareedaa goota warra qaalluu seenaa gaarii qabdaa seenata siin malu. Haqa keetiif duute haqa kee qulqulluu tanaaf goota taate goota caalu. Eebbisaa Addunyaa Usmaayyoo Muusaa jechi keessan akkuma dammaa nama qabbaneessaa. Yaa Alii Siree kanniisan itti duule diina si qunname guyyaa waatiin tolle. Mucee mucee gurra irraa kutu saniin seenaan nu tolchite gootummaa tantee
gootummaan tee adda seenas si dubbate. Waahila elamoo qiltuutu nu keessaas jira. Mee kottaa yaa firaa seenaa keessan bara. Guurii gurraa dhiqaa hin cufinaa gurraa. Jaallee dhugoomsaa goota baddaa carcarii. Goota baddaa carcarii diina hokkee qabee boorate kaboorri. Goota akkanaa kan barnumaa qabaabarii ituullee caciisu warra seenaa tissu warra diina isaanii moorarraa fageessu ituun ni lolatti loltus mirgaan galti yoom diina gabbarti ituun gaafa roorroo yoom walirraa hafti ituullee caciisu warra maqaan isaanii diina rifachiisu warra diina isaanii sirritti adabu tokkummaa isaaniif namuuni ajabu ituullee caciisu leenca lammi gaachana ituu ka'aa malee maaf ciiftan jaran leenca ka'uu dide tana rakkoon keenya ka'uu qabdan malee qeerroof qarreen keenya iccituu hedduutu ituu keessa jira tokkummaaf jaalala iccitiin hundarra. Yaa ilmaan Harargee maaliif wal lagannaa? Yaa ilmaan hubbannaa akkanuma walirraa qabnaa? Yaa ilmaan Afran Qalloo maaliif wal dheessinaa? Harargeen jaalala ja'anii odeessu alagaaf taanee nuti immoo wal dheessu xiqqoo nama hin qaanessu. Fira moogaltuutu nurratti hojjete obboleeyyan garaa addaan nu murtee ilmaan gootaa taanee namoon murteette. Abaarsuma akkamtu dhiiroon waa argate. Abaarsuma akkamtu dhiiroon waa argate. Jaalalaaf tokkummaan nu waliin jiraannaa. Dhiiroo mee tokkomaa mee waliin lagatinaa. Dhaamsa goota walii kan seenan hin daganne. Nuti eega duune gara dachii dhidhne. Qaaxa hobbaafanne eega billoo taane. Qabsoo hadhoottuu goonee lubbuu isinii laanne. Seenas nutu barreessaa du'arraa ol kaane. Kaadhii adara saasaa hidhe fuulis qabi. Kun lubbuun osoo jibruu sabboonummaa qaadhee kan gatiin hin binne dhaloota hin barsiifne diina keenya gombifnee xirroo keessatti seenan nu hojjenne firaa miti diinnuu takkaa hin amanne rasaasa jalqabaatiin diina keenya mudne rasaasni Oromoo nafxanyaa akka ajjeesu xirrootti hin garsiifne galata ilmaan Harargee tan hisaaba hin qabne mandiisota qabsoo bu'uureessitoota ganama yoomiyyuu caachisee seenanii yaadatamaa. Gootummaa ilmaan ituu dhiiroomaaf dagattu warra madaafa fi taankii kanniisaan mo'atu warra waggaa 4 diina adabanii lola mataa haraa hawaashit dhuganii lola caba'iituu seenaa awwaalanii har'a bordottetti ituun gaafa lotte gootummaa isaanii diina injifattee gootummaa isaaniitiin waggaa 4 lotte lola jiisaa ja'amu ittiin moggaafattee dhumarratti diinaan akka tasaa injifatan. Wadda Gabriel Amara kan mataa bututtuudha Amaraan gooftaan jennu sakaraata lubbuudha. Dhaamsa akkanaa kana nuudhaan gootawwan keenya. Kanaaf hin sodaanne nuti diinota keenya. Bunni duraan buna dikeen bunan goone Harargeen sabboonummaa guyyaa keessaan arganne. Seenaa maatiin dubbanne eenyus si awwaale fira moogoomana seenaa goota keenyaa ol qabnee faarsinaa dhaloota dhufuuf katabnee dabarsinaa. Carcar lafa seenaa yaa wirtuu carcarii hundumaan faayamtee laggeenii fi gaarii oomishtuu goototaa qabda seenaa gaarii biqilchituu sheekotaa teessoo nama gaarii. Carcar lafa seenaa ona ituu godhanii carcar lafa quufaa biyya sadoof qananii
lafa itti guutu seera fi herrigi yaa odaa bultum qotisuu odaalee kabeeku si beeka kaleeni yaarallee beekaa dhiifne malee seenaa hin wallaalle ni gaafa